قبا إن شاء الله. أيوة. أشهد أشهد أن لا إله إلا الله أن لا إله إلا الله وأشهد وأشهد أن محمدا أن محمدا عبده عبده ورسوله ورسوله. أني رقام بهجتة أني رقام بها نين دقومسا نين نقومسا نين بيخا نين بيكا جبرمان جبرمان حقا حقا خان جبرمو كان جبرمو حقا قدتو حقا قدتو الله تكو قفا الله تكو قفا. أني رقام بها أني رقام بها نين بيخا نين بيكا ittiin amana ittiin amana niin dhugoomsa نين نقومسا nabi muhammad نبي محمد nabiyyi rabbii tahuu نبي ربي تأو ergamaa boodaa mahayyii tahuu إرجما بودا ماجم تأو karraa mahayyii tahuu isaa jechu كرمايي تأو إسا sallallahu alayhi wasallam صلى الله عليه وسلم. akkasuma أكسما nabi ciisaan نبي إيسان ergamaa rabbii إرجما ربي nabiyyi rabbii نبي ربي gabricha rabbii قبرتش ربي tahuu ragaan baha تأو رقام بها jannatni ni jirti jechuun hin dhugoomsa جنتني نيجر تجتشونين نقومسا azaabninis ni jirti jechuun hin dhugoomsa عزام تجون نقومسا azaabni qixaatni azaabninis ni jira rabbii bira jechuun hin dhugoomsa نين نقومسا. بارك الله فيك ربي سرها جالة ربي سبات سيها خنو سكندي تنرى جلق أبدي ركونت قمتشونت بلونت هالي آتي سيمودت غارين بلون ركون تيكون قدون هندنو مرمى نما لا إله إلا الله محمد رسول الله جي قبار جرتي وبليتي هذا انتلا أمتا نبي محمد صلى الله عليه وسلم أكا هقنا أكا درباء تقولتي مسين سنبي محمد هندافو ماتي إسانيتي بقى ماتي مسينسا نبي محمد صلى الله عليه وسلم تاتي بقى ربين تنانسي فده بقى ربين سنجالته إسنتني نمني بربادي فوسونتان ربي تونما فده ربي تونما فخنا نمني ستي هاسوي فوسونتاني أنين كنكي كيسي إسا ربي برا يوسف الأجيسي ملي waanamni tokkollee waan nama fudhachiisuu miti baga gammadde آمين baga teenya taate baga rabbiin subhaanahu wa ta'ala maatii keenya si godheen sin ja'a dhihaadhu gaakumaan sin je'e rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam ati arraan tana akka nama haati guyyaa arraan tana isii deesseeti duba rasuulli rabbii sallallahu alayhi wasallam namni shahaadaa qabatee gara amantii islaamaa seenee rabbi haqaan gabbaramaa tokko qofa gabbaruu jalqabe jaa cubbuun isaa diliin isaa wanni islaamummaa dura hojjetame osoollee dogoggoraan namallee ajjeeste islaamummaa duratti guyyaa arraan tanarraa jalqabee cubbuu fi dogoggoraa fi rakkoon sun hundinuu rabbiin sirraa haqee jira rabbirraa abdana islaamummaan
tana qabdi baga rabbi si filate rabbiin subhanahu wa ta'ala khayrii tana obboleeyyan keenya hundaafillee haa jaalatu janna waan jettu yoo qabaatte dhihaadhu hawwii teenya. Hedduu galatoomaa baay'ee gammadeen jira. Hedduun af galatoomaa jechuu barbaada. Daawwattoonni keenya kan fagoo fi dhihoo jirtan bakka jirtanitti isinillee baga gammaddan obboleettiin teenya tun dirqama namni muslimaa jiheen walirraa qabu nurraa qabdi jiraattus addunyaa tanarratti rakkattus gammadduus waa hunda keessatti isii waliin qoodannee fudhachuun dirqama. Kaleessaas obbolummaa oromummaa nurraa qabdi, obbolummaa nafaa nurraa qabdi, obbolummaa lafaa nurraa qabdi, obbolummaa lafee nurraa qabdi, arrammoo obbolummaa guutuu hundaaftuu nurraa qabdi. Obbolummaa lammummaa nurraa qabdi, obbolummaa islaamummaa nurraa qabdi, obbolummaa namummaa nurraa qabdi, obbolummaa oromummaa illee nurraa qabdi. Gara hundaanuu obboleettii teenya gar tokkoon illee hir'ina tokkollee kan qabne guuttattee jirti obboleettiin teenya. Warri keessattuu naannawa isii jirtan waan gaa obboleessi tokko obboleessarraa qabu, obboleettiin obboleessarraa qabu akka waan namni tokko gartee haala itti wal simatu bifa bareedaan simattanii maxxanfattanii obboleettii teessan ifitti dhiheessitanii waan gartee kabajaa isittillee ulfinaa fi guddina hamilee isiitillee cimsu akka gootan abdiin qaba. Nutilleen gara keenyaan warri Awurooppaa fi Ameerikaa jirtan hamilee isii baga gammadde jechuudhaan akka nuuf eedan hawwii too wanniin siidhaamutu jira dubaas keessatti. Kaleessa gaafa biyyateetiif, lafateetiif, saba keetiif qabsaawaa turtee gootittii teenya, hayyittii teenya, jabduu teenya je'ee gariin si faarsuu ture yoo yaadattee jiraatte. Yaa sirriidhaan. Arra islaamoyitee jirti jechuu yoo dhagee haasidni namni waanyu namni badaan namaa kakaleessa hayyuu sin jedhu arraan tana gartee wallaaltu sin jechuu mala. Takaleessa gartee gootittii teenya sin jedhu arraan tana gartee lugna sin jechuu mala. Kakaleessa jabaadha sin jedhu arraan tana laaftuudha sin jechuu mala. Kuni hamilee sin cabsin. Kuni nama hedduutu sudura islaame. Nama hedduutu gaafa inni islaamummaa hin qabatin dura jayna ja'aniin, hayyuu ja'aniin, beekaa ja'aniin, maal arjaa ja'aniin gaafa inni shahaadaa qabatee islaamummaatti seene maqaa san hunda isa xureessuudhaaf tuni gartee namni kun kaleessa hayyuu ta'edha kun kijibaadha ja'anii kijiba irratti oofan. Arraan tana takka dhiirsaaf jecha gartee gurbaa tokko jaalatteeti shahaadaa qabattee ja'anii olallee hedduun sirratti banamuuf deemu. Rabbiin olala san irraa qabu yoo banameellee kuni si duratti ummata hedduuratti baname. Dubartiin islaamaa zamana rasuula alayhi salaatu wassalaam Xalhaan ni yaadattan. Xalhaa jaaniin Ummu Sulaym dhufeeti inni kun nama amantii islaamaa qabaachaan turre. Sitti akkana heerumtuun barbaada si fuudhuun barbaadaa jeen. Jannaan maal jetteen ani gartee amantiin koo islaama sitti heerumuu hin danda'u jetteen. Maal jeebeeta yoo ati islaama taatee shahaadaa qabatte mahariin keenya inumaa islaamummaa sani gartee. Namtichi gartee sahaabaan Xalhaa jedhamu suni shahaadaa qabatee isiis jaalatee amantii islaamaatis jaalatee islaamawee isillee mahriin guyyaa sanii ka isiin godhatte. Akramu mahriin jaan gartee irra caalaan irra guddaan irra arjummaan irra qabeenyi guddaan mahriin guyyaa sanii islaamummaa isaati jedhanii warri gartee seenaa barreessu akkasitti dubbatanii osoo arraan tana nama tokko jaalattee islaamoyte ulfina ni faarfama malee cubbuudhaa miti waan rabbii biratti sadarkaasii kannu malee xiqqeenyaa miti osoo arraan tana ati islaamummaa qabaachuu baatte kiristaana taateetu nama tokko hagartee islaamaa tokko walitti illee heerumuu dandeessa. Garuu ati islaamummaa fakkeenyaaf hin baana islaamummaa tana heerumatti illee osoo hin barbaadin haajaa heerumatti osoo hin ta'in
qulqulluma ani rabbumaa fin islaamoo jettee islaamummaa filattee qabachuun kee kun nama boonsa hattaa namni biraatillee yoo fakkeenyaaf arraan tana